والبروفي والدبو akkuma tasaataanee qilleensarraa wal barree yeroo muraasa keessa maati wan hedduus horree wal baruun bareedaadha homaatu gaabbiin qabu garuu eenyu keenyaafuu kan gaaffii ta'uu qabu guyyaa wal barre malee yoomi guyyaa wal dhabu jireenyi kun bubbeedha ol fuudhee gassi buusa gaaf garii tasa fuudhee biyyarraa nama baasa yoo garii immoo riskiitu asiif achi siraasa yookiin immoo akka tasaa lubbuuyyuu nama baasa kanaafuu jara keenya cimsaatii wal eeggadhaa hiriyyaa wal beektanullee kabajaa jabeeffadhaa gaafa adda baanu beeknu kanas dursaa hubadhaa bakka bakkaanu fidee walitti nu qabee obboleessa godhee rakkoo wal dhaqqabee gariin maatii ta'ee bultii wajjin dhaabee gariinis wal jibbee argaa wal dadhabee utuu naraaramin meeqatu karaa qabee utuu naraaramin meeqatu karaa qabee imalli koo dheeraadha akka hundumtuu beeku guyyaan ka'e malee bakka itti dhumuun beeku kanaafuu akka tasaa yoon isin naasise jechaaf gochi kan koo yoo si rifaasise maalorra naaf darbaa mucuca jiruuti warra waliif darbuuf rabbiilleen dhiisaati arraabna hundaa danda'e siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e garaan koo si malee hindi deem kan biraa si'in kan naaf caalu tasa eessa jira ibsituu daandii koof karoorsituu borii siin ala jiraachuun hin mijatuu barii kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfatte walakka onnee koos teessuma godhatte jireenya koo mara simatu weerare kan biraa osoo hin barin ani siinan bare yoo na waa'ee kee yaadu hojiin harkaa bada situ na qabsiise naan jaalala adda isa kan koo dhiiseensa kan keetii yaada himachuun danda'u garaa koottan aada ati soo nii beekta akkan si jaaladhu si malee koo jedhe akkan si faarfadhu waa'ee keetiif jecha arrabsoo namootaaf ceephuu akkan baadhu mul'ata koo boriitiif akkan si abdadhu an si jaallachuun koo jaalala dhugaati kanas nama miti lafti dhugaa baati siin argachuuf jecha keessi koon dharraati kanaaf siin filatteem nama hunda keessaati meenatti mi maaloo kana ni balleesse naafir yaada keessa kuustee keesse kana badiin kan kee jedhiitii dubbadhu dhoksaa tokko malee yaada kee ibsadhu anis sitti meera iccitii garaa koo maal akka fakkaatu kaayyoof mul'atni koo garaa koo qulqulluu akkan si jaalladhu gaddas ta'e gammachuu siif akkan hirmaadhu osoo kana beektuu maaliif na shakkita jaalalan siif qabus mamiin booressita abdiin sirraa qabus maaf dukkaneessita kuni gaarii miti waaqni si gaafata sin jaaladha jettee waadaa anaaf seente siin du'a naan jechuun kakaanaaf kakatte yeroo homtuun jirre ana waliin taate har'a siif mijannaan dugdanatti gatte atanaan na jibbuun hanoomaan dhibu dhaba koof jibbamuudha kan na ajaa'ibu gita kee akkan taane ayyooma wal dhaale eenyummaa keessa koo sammuu korra caale ergaa filannoo kee hanoomaa siin godhu waaqni kan gammachuuf milkii siifaa godhu anis kan carraa korra barkaa eeggadha waanuma inni godhuun obsi adda baafadha yoo jaalalaas malee anis hin sossobu na jibbita jedhes waliif gadi labu waaqni kan naaf kayan carraa koon dhabu waaqayyotu beeka tarii nama gaabbu anis kanaan booda si'iin hin goyyoomu kaayyoo kos dagadhe kan kee faanan deemu an murteeffadheera